بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يروق بابدو تنكيست بلوان كيا وانتي وليد برسنو وهي أسلوب قريش فيدمتي دعوة رسول ربي صلى الله عليه وسلم درد أبت الرها صحنا جتشا أساليم نيسان فيدمن هدو سنرى تكفان أبي طالبي ترقني غربا كان نرى أورغي غربان كن بيكا كينا ولا لا قولي آلهاتنا موتو بدو قولي وان درانو إرجرو آداتنا تدرانو إرجرو هندن هركا بلي سجرا نرى أورغي جداني hedduu agartee Abii Xaalibitti deebi'anii yaada kanatti dhiyeessanii yaada kana Abii Xaalib irraa fudhachuu dide. Achirraa isaan agartee Abii Xaalib irraa yaada kana fudhachuu didee jennaan usluuba biraatti taran. Suni maal inni duuka deemanii bakkee isaan da'waa godhan maratti maqaa hin taane itti laxxafuudhaan azaa isaan godhaa turan. Sanirraa saahira, majnuuna, kadhaaba akkasuma shaacira jechuuni turan. Kama duraan agartee مكان إسا صادق الأمين محمد الأمين جدني مكان كان مقاسا تران أما موضع عوان أفتي جنان كذابة ساهرة شاعرة مجنونة جتوني تران كناف كان اللي مو ملكاو في الأبي جنان يوكان مجنونة جدنين يوكان شاعرة جدنين يوكان كاهنة جدنيني كنافو ونيني جدون ونيني ديمون كوني ilmaa fi abbaa adda baasaa jaarsaaf jaartii gargar baasaa kanaafuu sihrii jedhaniini kunillee ta'uu fi didee jennaan akira ammoo lubbuu isaaniitu baasutti yaalii godhan isaan ajjeesuuf bakka hedduutti tumanii hudhanii dildhuu agartee gaalaa fidanii gubbaa kaahanii akka hin taane irratti raawwataa turan jecha. Sanirraa akkasuma ammallee rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam bakkee isaan deeman maratti yeroo mawsimaa yoo isaan da'awaa godhan ummata agartee akka jecha isaanii hin dhageenye akka da'waa isaanii isaan hin dhageenye ummataan namichi kun nama agartee hin taane nama fayyaa hin qabne maraattuudha akkasuma yookaan nama falfala dalagu ittiin kalaahinaa jecha isaa hin dhagahinaa jedhanii nama hedduu akkasitti irraa dhoorgaa turan. Akkasuma ammallee aadmaa itti godhanii Abii Xaalibii fi warra agartee isaanii waliinii waggaa 3 shi'ibii Abii Xaalib keessatti aadmaa irra turan jecha. kun hundi agartee rasuula rabbii da'waa irraa dhoorguudha. Akkasuma ammallee muhaawalaan biraa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam nama itti erganii yoo wanni akkana si godhu kuni duniyaaf taate duniyaa sii kennina dureessa kenna taata yoo fuudhaaf taate intala agartee filattee ta barbaadde fuuta yoo ammoo fayyaan si jiraattee jinniin akkana si gootu taate mallaqa guurreetiniin si badannee akka fayyitu si taasifna jedhanii usluuba garagaraa itti fidan. Kanaaf rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam waan biraati miti odoo aduu fuutanii mirga naa keettanii ji'a fuutanii bitaa naa keettanii da'awaa kana dhiisuu irratti da'awaa kana dhiisuu hin danda'u haga mormi kiyya citutti jedhanii rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam garaa isaa murachiisan jecha. Kanaaf inshaallah da'waan islaamaa aqabaa hedduu keessa tartee bakka kana geette rabbiin agartee warra sunnaa rasuula rabbii hordofu rabbiin haa taasisu. Haazaa wa sallallahu wasallam wa baaraka ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.